Waan asliin jedhe asii jippaasiidhaan dhagaa ture. Yaa ani Mubaarak akkasii jennaan nan gaafadheen, isin shufeeraa shufeera qofatu bakka bakkaa qabaan jedheen. Si galee as nan namni kaleessa wajjin nyaatee wal arrabsu, si galee waa hunda dubbadheera. Mubeedhaafis hin gargaarre, asliidhaafis hin gargaarre. Abdusee immoo ukkee irraa kaaseera sababaa Mubaarakin xamadeen. ምክንያቱም Abdusee jechuun nama mana Mubaarak taa'ee indoomii nyaatee an xabaxabeen nan jaartii Mubaarak jalaa xaragaa baate natsaa jiraataa ture, mana mubee nyaatee dhugee rafee. Si galee kanammoo dubbadheeran soowwan. Si galee Maarqoosatti nan beektu ta'a. This is ፈትዬ ፍቅር እናት። ማንንም አልፈራም። ትላንት የተናገርኩትን ነገር ደግሜ ልናገር እችላለሁ። ወላ አስሊ ሆነ ወለ ማን ሆነ ማንንም አልፈራም እኔ ማንንም። Fato, ati uummata kee yeroo kana maquma waamen tokko jedhi. Anasiin jedheeti. Calluma jedhi, Fatoo koo, jireenya kee jiraadhu, tapha kee taphadhu, akkuma ergasii keetii calluma jedhi. Kana jedhe ishee rabbi ishee haa gargaaru, ati miskiinaa zim jedhi, jireenya kee calluma jedhi jiraadhu. Atillee rabbi si haa fayyisu. Hin fayyitas, wanni hundi hin darbaa, abshir. Inshallah. Amma gaa nama wayii na bira jira. Bakka deemi na Abdii Geetaachoo badambitti naa dubbisiisa. Fatihaa wal barsiisii jedhe. Fatihaa wal barsiisii jedhe. Kanaas wal barsiiska keessaan immoo asii wayya keessaa wayya jira maal nyaata. Keessaa wal si barsiisi. Maal rakkoon kee bararee jiru? Ay Fatihaa. Kottu dhaggeeffadhu, waan sitti hima. Abdi. Abdi. Wallahi dhaggeeffadhu gudii Fatihaa. Jaarsa wayiit argame. Ee itti naa himi, Oromootti naa himi mube. Jaarsa naa argame, Oromootti naa himi, naa manuu didan. Jaarsi Oromoo. Gurbaan tokko dhufee fuuchuun qabaa, Fatihaa naa kennaa jedhee jennaan an bakka Fatihaa cufeen jira gidduu sana bitta waan ta'e wayii itti aaree cufeen jira. Isiin immoo na jaallatti Fatihaa, wallaahi na araarsaa jettee Samiiraa bira nuftii maal jettii, bakka cufeenii waan ta'e balleessitee miidiyaa kanarratti rabbashtii moo ooma ta'e ooma siitii, garuu waan natti balleessitee taane miti waan ta'e wayii naaseen jennaan haasofte waan ta'e wayiiti. Achumaan gurbichi fuuchuu jedhee haasaate. Namni itti haasaate reediidha, dhaqee reediidhaan akkas akkasii nan jaalladhaanii naamin jedhee dubbata ta'ennaan ishee reediin jaarsummaa gidduu deemena. An Mubaarak yoo keessa hin jiraanne ni heerumuu jette. Achumaan sababii keetii jaarsa didaa jirti maal wayyaa naan jedhan. Lakkii boo, ani heerumuu sitii heerumuu dhiisuu siitiif sababa ta'uu hin barbaadu jedheen, fatu jedhee araarfadhee achumaan dhuftee maal wayyaa naan jetti. Haye fixattee kaatee maal wayyaa naan jettaa jedhani. Abboon heerumuu jetti. Indee mubee, guyyaa tokkotti namichi waan na godhe beektaan. Fatu waan ati naan jettee beekaa. Jennaan hin heerumuu jette. Maaliif Fatihaan jedheen, heerumi nama gaariidha, si jaallataan jedheen, badhaa jaallata kun jennaan. Ganama dawwalee riba kaatee akkam naa bulte, waa qursii nyaatteetta, misa nyaatteetta. Lubbuu. Guyyaa dawwalee lubbu akkam oolte, akkamitti naa jirta, rafiitii si qabeera jedhe. Maaltu? Indee ganaa wal barree guyyaa 3 hin geenye as jala taa'ee tap tap naa godhaa bara Oromoo. Amata tokkoon tap tap sii godhe naan jedhe. Lubbuu live irra bakka deemna irraa live irra jira xaaxaa akkanaa reedii maal natti fidden jedhee reediidhaan. Bakka namni si fuudhu nama. Mubee gisee tokko Ingiliiz irraas jaarsa naa fiddee turte, inni immoo waxii waxaa naa dawwala. Inni Ingilizii sun dhufee ana taasise immoo naa kennu rabbii jedhee nanis jedhee fixee wal aggaraanye. Fataan inni heerumte jara keenya maal goona, nama akkamitti heerumte beektu, nama koraa qabra jedhee yeroo ishiin waan ta'e dhallisee lammaffaa irratti abeet jedhu malee yoo ati fateedha nyaatetta dugdeetta ምናምን jette. Baby chaappii ምናምን isa bara kana dhufe ilaal. Wallaahi ammumatti lubbuu maarree ምናምን qibxishoo maaree sukkaaree naan ta'an. Inni akkasii bor wal dhiisa mala. Bor wal dhiifamee deemama. Ingiliiz irraa naa dhufe bara. Ingiliiz irraa wallaahi kuna mubee naaf inni immoo mubee kitchen keessa dhaabbate. Habibti no baby waxii waxaa, baby ispoortiin deemaara, baby kana bakka block keessa cuqqaalee. ለሀራዬ መልስ አለመስጠት አይደለም፣ ይቅርታ። እሺ እኔ አገር ገብቻለሁ። አላህ ካለ live ም ከፍታለሁ ዛሬ። ወደ ሀገር ገብቻለሁ። ወደ ሀገር የገባሁበት ጉዳይ ደግሞ ፓስፖርት የለኝም። ፓስፖርት Egypt ላይ አይሰጥም በአሁኑ ሰዓት፣ ምን እንደሆነ አናውቅም። እዚህ ራሱ ገና refer ምናምን አይቶ ነው እየተሰራልኝ ያለው እና ፓስፖርት ካልወሰድኩ ደግሞ በዲሲፓሴ ወደ ቱርክ መሄድ ስለማልችል ነው ወደ ሀገር የገባሁት። አሁን አላህ ካለ ፓስፖርት ወስጄ ወደ ቱርክ ሄዳለሁ። እንደዚህ ነው። እሺ ፈቱኮ። Innaa mube ani heerumuu nan heeruma hangan kan adeedee muttakkiin Itoophiyaa galutti hin heerumu ansi garee ምክንያቱም waggaa 8 guutuu as taa'ee ka'ee silaa ilmoo afurin argadhaa baratoo nan gaarraatti heerume. Amma immoo maaltu na kakaasa? ምንድን ነው? ምን ያስጨንቀኛል? የወንዱሎሜስ የት አባቱ ጉዲፈቻ fuudheetiin guddifadha rakkoon qabu naan cinqaminaa. Fatuko, amma nama tokko barbaadiiti nama tokko si bira galaan biyya kana keessaa amma mucaan tokko huccuun barbaadaa naan jedhe. Yaa ani garuu dhiira qallaa qallaa kana hin jaalladhu ani ganaa qallabeessa dallabsuu akka akka abbisee tokko abbiseen jaartii fuudhee furdatee ba'ee biraa ani isa sana hin danda'u. Xiqqoo xiqqoo si mola ያለ ሞላ kan jedhe ijatti illee kan bareedu malee ወስፋታም የሆነ እንደዚህ ቅጭ ያለ አልፈልግም እኔ። ግርማ ሞገስ Gurbaa dhaggeeffadhu, habibi mame dhaggeeffadhu. Jaarsa gosi siin barbaaddu yoo taate ittiin si hima. Mee jaarsa akkamii barbaada dubbadhu? An jaarsa laal qacaaca nyaata faa hin nyaanne hin barbaadu. An nyaatee laal wandaa wandi gidaangidii ta'uu qaba. Gizee na faarsuu barbaadu, chokkoluun barbaadu, yaani hariifachiisuu isaan barbaadu. Ammas immoo gizee laal guddaa fi xinnaa maal gochuu qaba? Gizeen akka kitchenii keessa galu atunaan hin beekin faa duddubbeedhaan dhufee akka romanceitti na dhungachuu qaba. Si galee gizee dalagaadhaa dhufu amma nama bareechee ixaana aarsee tan isa eegaa. Gizee nyaata yaadnee kaane wal fiigsinee wal taphachuu makaddaadhaan wal rukutu guys. Jaarsa akkasii romanceii beeku. Si galee darbee immoo ji'a 2 keessaa gizee tokko anaa ciisaaruu inni dura koo ka'ee qursii akka jara Turkiitti qursii hojjetee fidee afaan na gurshuu akkasittiin barbaada. እንጂ ይሄ እግሩን ሰቅሎ አምጪ ውሰጂ jedhu laa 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 laa. Si galee dalagataa hin dhufaa seeraan hin astanaaggadaan. Si galee keessummaan kan dhufu guyyaa 15tti gizee tokko. ከዛ በኋላ ስራ ነው ሁላችንም። Anis hojjechuun barbaada. Ijoolleen keenyas nu wajjin hin raftu yoo dhalle yoo ilmoo finne. Akkas. እና nama fiiguu danda'u mana keessatti romanceiidhaan si fiigsee bishaan sitti facaasee gizeen an kitchenii dhaabbadhu immoo dhufee duddubbeedha akka nana baatee na tashkarakkaree akka nama isloo taphatu zhuu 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 na godhee ፍቅር መስጠት na jaallannaan jaalala beeknaan ana biratti ገንዘቡ ምንም ገደል ይግባ። ደሃ ደሃ ቆሎ nyaattee bultu akka kiyyaa yoo taate illee rakkoo hin qabu. Jaalaluma romanceii haa beeku. ምን ችግር አለው? ቆሎ በልተን ሻይን ጠጣበታለን፣ romance እንሰራለን። በፍቅር ሰዓት እኮ yeroo jaalalaatti beelli isinitti mul'atu achii kaatanii ukkee isinirraa kaasa malee rakkoon isaa. Achi waa biraa rakkoo qabu ani yoo danda'ee yoo hin dandeenyes. Rakkoo hin barata nan barsiisan waan inni baran hin baranne yoo jiraate hin barsiifadhaa garuu baruu dinnaan ji'a 5 ji'a 6 wayii nan kennaafi achumaan deema jechuudha. Yookiis carqii koo fudhadheen deema yookiis carqii isaa fudhatee deema. Wallahi addaan buna ganama ganama na fura kutaa taati. Kolfaan na ajjeeste wallahi. Hin barsiifte jechuudha waa hundayyuu. Fatu networkii kooti moo?